Yeesa rukana gaafa shiftonni kuniin bakka qabatan steepin itti aanu qabsoon kafee masoota tiyyan abukaatoo feemasoota modiitaroota warra achi deemee dubbii geessu ka itti aanu sayyaran warri sunillee of eegaa yaa ammuma isinii hima deeggartoonni feemasa warri garee ijaarratanii yaatan amma fakkeenyaaf ka gizee akkas amma ka itti aanu isa jiran isa saaxilama amma fakkeenyaaf deeggartoonni kiyyan jiran amma warri akka sabriyyee faa warri akka biiftuu faa yoo badii qabaatan gamasiin warri gastii mubaarak irra taa'eetiniin dubbii kakkaasu warri akka boonaa baalee faa warri akka waan akkasi ka itti aanu akkasi jedhan odeeffannuma dhaga'iisinii muu warri gastii irra deemtanii albaatanillee namni jechuma waan yoo hedduu deeggartoota kiyya hedduun gastillee galchuu modiitaroo kiyyallee hedduun galchuu waan san irratti steppin itti aanu waan akkasiiti jechaadha. Akkasi rabbi si haa eegu. Ragaan nutti funaanamaara jechumaafi. Nullee ragaan nutti funaanamaara jechumaafi. Ani odeeffannoo isinii himaara. Gowwaa jedhee ani isinii himaara wallahi. Ka itti aanu akkas jedhan amma barreen gadda gizee tokko gargaarsa irratti deeggaraan kiyyaaf ka mubaarak akka malee wal dhahaa ture hima. Waan akkasiiti yaan wallahi. Wallahi isinumatti himamaa kun isinitti himaa. Isinitti himaa rabbi yoo nu baase malee akkas yaan. Jedhanii kaa maal waan jedhanii. Kijibaame wallahi. Balaa feemasoota irraa ka'eetuyyuu gandaaf ganda walitti naqee jedhan. Jaarsota illee jedhan. Warra jaarsummaa haasaa ture. Sheekota jaarsota warri jaarsummaan mallaqa fudhataa ture dubbii tana fidna jedhee wal qabata bar ganaa gayyaa yoom gadi yaa'e. Hin jiru namni hafu hin jiru. Dhugaan haadha hiyyeessaa gana nama hunda gagguura. Ganaa gadi guura gana. Namni ganaa gagguurama. Tokko afaan jiru. Rabbii kiyya dhumne ka. Anfaana mi daqiiqa na waraabaa gilee amiira keessa galee akkatti nama xallatu kana. Sanuu Jawaar na jaalataa na deeggaraa xixiqqisee natti dhiyaataa siin beeku. Dhimma saba isaa irratti ilma isaatu dabarsee kenna Jawaar. Jawaar si qabnaan allaqee akka waan naakirii munkar si qabeetti lakkaayi. Yaa obboleessa kiyya yaa obboleettii yada fi harka kennadhu wallahi. Israa'el akka waan Israa'el si qabeetti allaqe. Israa'el gaafa lubbuun jirtu si qabu Jawaar. Gaafa qabrii buute akkuma gaafa qabrii gabbuute Israa'el si qabu addunyaa gubbatti bakka ati deemtetti goda ati seente si jala seenee kan si qabu Jawaar. በጣም ችግር ነው amma namni rafaan jiru bar warri asirraa fafakkeessu kun hundi isaa rafaan jiru shuguk coraan intin siya dafa harka kennadha jechuudha barbaadeeti warri badii qabdan ijji sixu bakka jilbiifadha harka kennadha anammoo ijoolleen baay'een jaarsummaa ittiin hundaqinaan jedhan naan jettan keessan faa dhuftanii daffaaridha ammoo isin inde waan kana yusi godhaa jira hoo naan jedhe hoo anaa kana qooyi namni ashaangulliitti waan lubbuu qabu isinitti hin fakkaadhu ani qooyi aniin kun waan lubbuu qabu isinitti hin fakkaadhu gisee ittiin ergachuuf tattaafattan jaarsummaa duraan inde har'a ta'uutu ما جتن أما تقول لي نما سات لما كان سامع لك أما تقول لي أفرح فين شاين جرو نما كأما سات لما كان سام نم نيا كأما تقول لي تام بچام بچه ونو يرنجر سبحانه وتعالى
كومبلينك شير قولي ممبري تي حبيبي حبيبتي والله مقيم لك يتبلا شيء هندي كذا كومبلينك يقرأ يا ده يا إثنين رافون هاره يا دعوة حبيبتي الله أكبر كمسايا لينتي جاي أنا كمسور رانغتنا كمسور رانغتنا أما بقى أرجي في سورة أرجي في كالنجي يو جوارت إرجمه بدين جرا يو كمرتي دعاء ده أنا تكوم أبكتيلا جرا لما ندعو diaspora beralih akan hidup yo berbadaan diaspora saat lemah rale cek orjiti ya renat ayuni thank you so much rabbi si amil ke orjiti ya kara lafetiti ini konjo funga dubarti funga ni mi ofti ni mashallah tabarakallah habibti yo ati you are my oboletiti ya tiko fikranya ti ya jarti ti ya tamacarasha ti oboletil giiftarati yalle jaalalle tiyalle maqalle ana sitti baafatee hin beeytaatu sini galee amma namni wama miiran isin kennitu se nama miiran kennaa jiru mi urjiin nama gaafa tiktokii kana dhufe maqaayyuu an baase fi urjiitii jedheeni urjiitii tiyyaat labana kana yaa hawaatuma guddattee harmi kun dhadhaabatuun ijoolleen tiktokariin kunniin janajjananii gastirratti faasir ba'affiranii olii gad deddeemtii mana bakki baddu bakkeen ijaan baddu baga ufte lubu thank you so much bye yesi yala da bye yesi kawaja in beita habibti thank you enna ana ma hunda cala mal sini damu barbad wani sini damu barbadu an ila animalin ni dildila an dugato ko wonde isinitim kana jalatus kana jibbitus kabekas kana guddas kana tikas ka is wani sini himu to ko qof wonna sini himu ani ummata oromo kanafi akka dildila tokko kana qabada akka dildilaati anamma yero kanatti waggoota sadan arfan shanan kana ila ammatti akka dildilaati fallaginnata fallagi warra wal agaranya usani jechuwa an durriyalle amalan ittidiyadhe quba qaba hayyotalle amalan ittidiyadhe quba qaba sheekotalle amalan ittidiyadhe quba qaba warra biyya bulchulle amana itti dhiyadhe quba qaba information guutuu qaba jechu information guutuu qaba namni naan hin dubbanne hin jiru wanni irra deebi'ee isinitti kana jechuun immootu asliin maqaa si balleessuu miti dabarsee si kennuu miti nama sii mormu isinii galee miti garuu anama wanni isinii dhaamu akka waa'ee keessan waa'ee saba bal'aa kanaa quba qabuu tokkootitti kijibaan maqaa ofii waliin balleessina anama yeroo baay'ee waan sani kijibaan maqaan taane maqaa namni hin qabne walirra hin kaayin kabadii qabu immediately ragaa wajjin sagalee yoo jiraate sagalee wajjin maallaqni yoo jiraate maallaqa inni galche risiita wajjin ergi kasanirra hafeen homa namni sun sirra bareedaa ta'eef homa namni sun sirra waa qabuuf nama tattaafatu ta'eef dalagaa bakka isaa sanii ariitee dalagachuu barbaadduuf waliin saaxilina maqaa waliin balleessina jechuudha amma laal namni haasofni kiyya kun hin taane masjidaan arabsu baay'ee jira amma isin galame ati jaaladhu jibbi gowwaan ati gowwaa jettuun kuni atin joorin nama joorin jaalatuu fi nama jooritti dhiyaatu atin immootu nama abiyyi soddaati gowwaan maan ati argitu kun you now understand me you know ija bitaaf ija mirgaati jechuudha hina amaashinoo hina immoo nama baay'ee jaaladhuuf dinqiseeffadhuu fi hattoota wajji saaxiluunoo atiin si saaxilla asiin soddaan si hiisifnaa jechuudha amma si galee soddummaa nuti ko waakkannu siyaasa jiraattu garagara jennee waakkannu ban kaleessaa soddaa kiyya abiyyi jennaan tiktokii kiyyaan gabbara kafaltaanaa jedhe nama 995 irratti full confidence kana jechuun dirqamaa miikoo ati
nama wajjin jiraatu dirqama siyaasa keessa seentee boxoon qabdu ko freedom speech amma sigalami ani Jawaarin jaalachuuf dirqama kaafaa ta'uu qabu Abiyyin jaalachuuf dirqama bilxiginnaa ta'uu qabu Marroo jaalachuuf dirqama abaaw ta'uu qabu jechu I am person your doctor no doctoraan dhukkuba keessan nama yaalu anamma dhukkuba keessan san isin yaalaara waddarkam xallaham waan ansin jedhu kana qabadhu dhukkuba keessan yaalaaraan akka isin walin miineef sobaan maqaa walin balleessineef booda lubbuu walin balleessineefi amma siidhaamaara anaa kijibu haadhiisu tokkoffaa kijibaan maqaa walin yakkina ani waan hubannoo baay'ee waan isin Jawaaritti ergitan barreessitan waan beekuuf nama badii qabu hin dhoysinaa Jawaarii miti anaa wallaalaa kanaafuu ergi amma si galee nama badii qabu ilmoo haadhateetti yoo taate obboleessa keettiruu yoo ta'e ana waggaa 27 dukkana keessaa si baasuuf si barate kana yoo ta'e hin dhoysin amma si galee anaa kana ka waggaa 27 si barate ka hayyuun guddaan addunyaa doktora jedhee waamu kana yoo taate nan dhoysin na dhoysisin jedhaan jiru yoo ammana keessa taa'ee badii uummata irra dalagaa jiraadhe haati seenaa dhokattee dabarsitee na kennuu qabdi jechuudha amma sinigalaara waan asin jedhaaru sigalaara yoo haati seenaa ka mana keessa dhokattee badii waan uummata kana miidhu ilmaan haadha hiyyeessaa miidhu kana dalagaa jiraatu taate ani jaartitii jedhee harka irra qabu jechuudha dabarsee kennuu qaba obboleessa kiyya yoo ta'e amma sigala garuu mootu homaan gurraacha ta'eef aslii waan akkana dalaga gurraachin wagee waan jibbituuf gocha kana keessa asliin harka qaba yookiin kadiin harka qaba jamaal harka qaba abbush harka qaba ayyalachi harka qabdi abbabechi harka qabdi jechuun qabdu usin jechuu barbaadetti amma aganyaachuun waan asin jaa'iru